እስኪ እዚህ ውስጥ ምን አለ አብረን እናያለን። Maaltu akka as keessa jiru waliin saaqnee ilaalla jechuudha. Waame hidhameetuma dhufe, dhugaa dubbachuuf gabaa dhaqee dhufe hin argine, ajaje garuu hin argine jechuudha. ታያላችሁ አሁን Hin urgaa garuu maal akka ta'e hin beeku dhugaa. Baqsinees ni ilaalla. Duras fudhachaan ture, mirxiidha. Yaw, kuni 2, kuni kiiloo 2, 3, 4 jechuudha. Kiiloo 4. ነገራችን ላይ kichuudha malee duraan innaan fuudhu kichuudha dhadhaansaa malee osoon hin dura fuudhu jammare jara kanarraa gizee baay'ee yeroon da'us akkasuma kan baqsinee yaa biyya keenya aadaan beektu yeroo marqaatti nyaatanii kiiloo 8 fuudhe gaaf tokko otoon takkaan arginin kiiloo 8 fuudhe yeroon da'u mirxiidha garuu kichuudha. Shittaan isaa ayilanyaa garuu kichuudha. Bakka dhadhaa bakka jechuun hin jiraa miti reemaa itti dabaltanii dhadhummaan isaan deema gin kichuu otoo ture immoo እና ergasii numarraa fudhadha, lamas barbaadu tokkos amma barbaadamu humna kooti jechuudha. Kuni 2 iddoo tokkotti naqanii natti fakkaate, afurin jedheenani. Meeqa akka ta'e beektu? Duratti isuma kana ishumarraa namuma kanarraa birrii 700n fuudha ture. Dhugaa waaqa kiiloo 700 7n fuune ture. Amma meeqa? 1100, 1100. Dhugaa dubbachuuf isa dhugaa jechuudha amma. 1100 jechuudha. Duraan meeqa ture? Birrii 700n fuudhaan amma har'aattu. Baajaajii birrii 50 qofan irraa fudhatu, birrii 700 jechuudha. Amma hoo 1100 jedhan dhadhaan Itoophiyaa keessatti. በነገራችን ላይ isa gabaatu caalaa jedhu, gabaadhaa haadholii irraa bitanii baqsu. Garuu yeroo kana immoo baay'ee rakkina qaba jedhanii takkaan binne gabaadhaa hin beekus akkaataatti bitan dhugaa dubbachuuf. Maal godhu seetani, biyya keenya yaa'u cubbuun silaa baay'ate dhadhaa hurgaa'u maddeetti godhaniit 75% immoo waan biraatti naqu. Waan urgaa'uuf dhadhaadhuma original seetaa jechuudha. Amma gaaf tokko biyya siistariitii kiiloo 4 fuudhee galeeti kisaaraa galeera jechuudha. Yeroo fuunfa shokonoota keessa naqanii minaamin yeroo fuunfattanii original fakkaata jechuun ni urgaa. Lakka kiiloo 100tti ruubii dhadhaa isa original godhanii inni kaan waan biraa zayitii titaa minaamina jedhan. Yeroo galtu maal ta'a seete, bifa lamaadha. Baqsitee yeroo kaatu gimmaashni qarraraadha gubbaatti. Jalli hititaadha. Isa kamtu dhadhaadha jettu mee natti maasin akka gaafitta isin gaafadha. Namni yeroo jedhu dhadhaan originalli erga baqsitee kaate zimmi jedheeti akka hitituu dhaqee wal qixxaatee ta'a. Minim qalqar jechuun waliin makaa wayii maan qabu. Jechuun gimmaashni qarraree gimmaashni furdaa minaamin waan jedhamu hin qabu. Normally bifa tokko jedhanii ani garuu isa gaafsan akkamittan argisiitan gimmaashni baaldii keessatti gubbaansaa qarraraa jalli immoo hititaa jechuudha. Waan akkanaa kan hin beeku damma sukkaaratti naqan jallisaa sharkatta'ee jalatti gadi bu'aa, gubbaan dammittii sun qarrarte gubbaa teessii jedhu. Dhadhaan originalli garuu umaa waan qarraru umaa waan ta'u qabu, bakka akka hitituun jiraan akkasitti taa'aa jedhan. So isin maal jettu? Asumaan naa barreessa. Gatii isaa akkasumatti nyaannu moo nyaatin? Biyya Arabaatti nyaachuun ibsaatu dhimma qabu wayidha dhugaa waaqaxaa san fidan sana maal maal waanuma akkanaatu biyya keenyatti kun kana fakkaata. Maal jettu isiniin jedha. Yeroo baqsinus walumaan baqsina. Hin fagaatina. Firiijii keessi yeroo baay'ee bara argeera isiniin jedheera. Garuu harka duwwaa miti wantichi ta'ee. Egaa barum kan harka duwwaa kan hojjeture barri ulfaate jechuudha. So akka kanan isiniin jedha. Baay'ee mirxiidha shittaan isaati. Hundumaafuuyyuu. Dhugaa maqaan isirumaa 700 baqa yookaan guddate ayyaana 800 se'e. Yeroo bilbilee gaafannu birrii 1100. Yaa waa ta'u orjinaala yoo ta'e isa gadhee 800 9n yookiin immoo 700 bituurra isa kana bitu wayi. Dhadhaa erga ta'e maankaa tokkotu isin ga'a dhadhaan orjinaalli. Yoo garuu sirrii hin taane baay'ee ulfaatadha waan ta'eef jechuudha. So akkana biyya keenyaan isiniin jechuu barbaada sumaanii ayyaanni gannaa warra dhiyaate kanaaf waddada warra ortodoksii kanaaf waddada baay'ee jechuudha. Saatii kana bakka gabaan ho'an har'arraa ka'aa torban dhuftu yaada ayyaana kaa ganama isa baakaa dhuftu roobii dhuftu baakaa dhuftu minaamina bakka torbee kana qofa jechuudha ayyaanni. Akkasii utuu haadha daa'imaa ta'uu baannee torbee 3 dura ji'a dura baqsitanii lafa keessaniiti isa jedhu banni garmaachuu nagar sokonota faana na ergite yoo yamar shokonota qabdaa itti naa bilbilte እና አለ እንደዚህ አይነት ሰው እግዚአብሔርን ይሄ ደስ ሲል ደስ ይሄ waan na gaafatteef hin binneen uyyuu gabaadha. Na gaafattee dura bilbiltee waan ta'eef laakiin qaba garuu an barbareedha waan inni qopheesse waliin makee jira qibamoota biraa faan. Kanatti keessa keessee naa ergiteen isiniin jedha. Maal jettu isin? Akkasii. Dhadhaa nyaachuu dhimma isaan qabu. Maaliin barbaade seeta otoo naa guute amma eelee daabboon tolcha waan ta'eef intini hojjetachuun barbaadaan. Buskuutiin naan isin jedhu eeyyuu xixinnoo sana hojjetamu jechuudha. Kana ayyaana kukusii jechuudha. Kukusiin hojjetadha. Kukusiin immoo dhadhaa malee hin ta'u. Dhadhaa yoo ka'een kan eeyyuu bita kan xaasaan danda'amu jiru waaqa. Isa bitanii zayitii itti naqan isinii dhamdhama hin qabu malee dirqama bishaan immoo itti naqmu waan sanatti kana baraa nan hojjedha yeroon biyya Yaman jiru nan hojjedha tureeshu. Kanaaf isa na kajeelchise Itoophiyaa adda dhufe waan hundumaa waan ta'e nan godhadha garuu isaan kajeele jechuudha. Namitti birrii koodhis. Innaa akkasiin isiniin jedha. Gabaa dhaqee dhufe. Akkasii isiniin jechuu barbaade viidiyoo koo like share gochuu hin dagatina. Akka seentanii subscribe godha warri subscribe hin goone warri ilaaltan immoo share godha. Share godha yeroo viidiyoo ilaaltanii baatan like tuquun barreessina. Yaada gaafii qabdan immoo naa barreessaan isiniin jedha. Ol ilaalee kaameraa ilaaluudhaan buum godhe buum buum godhe.